Ture mataasaa kana gubbaarraanii akkuma nama waa saantima wayiirra kaa'ee qinqimamee akkasumatti mataasaa kana gubbaarraa rifeensi irraa dhuma ture. Mataansaa gurguddaadha. Akkasumatti ilaalee, maa inni mataa mucaa kanaarraa akkas godhee? Maaltu mataa mucaa kanaa butee? Maqaa Yesuusiin asiin immoo dhuftee hin danda'amu. Inni kaleessa nu fayyisee har'as nu wajjin jira. Nu fayyisee nu biraa hafeen seen ofumaan rakkatinatti. Anaanis mucaa koos ni fayyise, unumaa wajjin jira, ofumaan rakkatta seexanaan jedhaan hin ture. Achii booddee bishaanuma dibataa itti godheen, ofumaan rakkatin, dhiisin jedhaan hin ture. Dhamayin ofumaan jedhaan. Achii booddee ituman jedhu rifeensi mataasaa kun irraa dhumaa dhufe. Irraa gaafa dhumaa dhufu gara mana rifeensaatti hin geessan ture. Gaafa mataasaa murmursiisee fi jedhu mataansaa kun wanti tokko iyyuu irra hin jiru ture. Mataansaa qimqimamee akkasittiin irraa rifeensi irraa yaa'ee dhumeera. Maalidha kun immoo? Amma immoo siin dhuftee himaan rakkattee seexanaa jedheetanii ammas bishaan dibataa itti godheen nan dhiisan ture. Achi booddee deebisee mataan achi gubbaarratti biqilee akka jedhe immoo waan akka xaxarii wayii keessuma mataasaa guutummaatti yaa'a ture. Gaafan harka koon akkas akkas godhe bishaan dibataa itti sukkuumu asiif achi keessa fiffiiga ture. Mataasaa keessa asiif achi fiffiiga. Bishaan dibataa itti godhee, ofumaa rakkatta, maal gootaati hin argattu, kaleessa iyyuu du'a harkaa baase Waaqayyo, amma sitti hin laatu, foon dadhabsita malee lubbuu baasuu hin dandeessu, abbaan lubbuu isaa sitti hin laatu hin jedhan ture. Numan kadhadhaaf hin ture. Egaa abbaa mul'ataatti gara itti fiduun qabu isiniin jedheera. Ammas inni hin baqataa, hin fiigaa. Yaa tuman jedhu mataan isaa kuni inni xosxos jedhe suni mala'uu jalqabaa too mala'uu dhiiguutti ka'e. Dhiiguu keessa darbee rifeensi mataa isaa guutummaarraa irraa dhuma ture. Irraa dhumee malaaxee diimatee foon fakkaatee hin dhiigaa, hin aja'a, ajaan isaa nama hin kaa'u. Anumti mataan koo hin dhale jechuudha. Baay'ee nuffeera bakka. Akkaataa itti wajjin ciisullee dhabeera, hin ciincaa, lafan taa'ullee namni baqateera. Baay'ee aja'a ture. Yeroo waldaa dhufullee shaarbii faan itti dhaa, shaashii faa itti xaxeetan deddeebi'an ture. Baay'een dhiphadha. Maaloo yaa Waaqayyo, ajaa kana immoo urgeessuu kan danda'u siidha. Seexanni hojiin isaa sila sajeessuudha. Ati immoo urgeessuudha waan ta'eef mucaa koraa ba'aa kana naa fuudhi. Lubbuu isaa naa fayyisteetta, ammas ba'aa kanarraa naa fuudhi jedheen immoo boo'een kadhadhan ture. Mataan isaa maal ta'ee naan jedhu turanii. Naasuudhaan waan itti dubbadhu nan wallaale. Anoo manuma rifeensaatti geessee murmursiisee jennaan mataa isaa akkas ta'uun argee malee waan isaa iyyuu hin beekuun jedhaani. Nallee waan hin dubbadhu iyyuu hin qabu. Isaanoo mataa akkas ciinca'u dhugaadha. Namni ijoollee wajjin taphata illee mucaa jaananaa deemi nu biraatti hin jedhu turani. Garuu isaanii jechuudha gaditti jedhanii mataa akka kana ciinca'utti gadi jedhanii, ani waan an jedhee dubbadhu hin beeku, gaditti jedhanii gorora isaanii itti tuttufanii, qoosee isaa qabanii mataa isaa guutummaatti gorora isaanii tuttufanii, harka isaanii irra kaa'anii kadhatanii fitu biraa achi deebi'u turanii.